Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirgitu doktoota magaalaa TikTok saniin jecha, akkam naa jirtan? Nagaa naa jirtan? Ramadaanni maal fakkaata saniin jecha, ka toonsilii yeroo baay'ee irra deebi'ee sanii dalageetiin ture. Warroottan agartee hin arginii waan san jala deemaatii TikTok makiyya jala seenaatii ilaalaa, hin argitanii saniin jedha. Warri hin argin, warri argitan ammoo nu argitanii jirtanii jedheetiin yaada. Tokkoffaa, dura dursoo toonsilii si dhukkubuu kan keetii fi agartee dhiigni kan kee si xuraahee lubbuun si dhukkubuu kan kee maalitti adda beektaa ka jedhu, toonsilii yoo taate mataa si dhukkubsaa, nafa si dadhabsiisaa, si caccabsaa, akka agartee nama deemaa oolee tokko takka si goggodha, dibbirtii si buusaa jechaadha toonsilii yoo taate. Ammas deebi'iti yaada garaagaraa keessa si galchaa jechaadha toonsiliini. Yoo ammoo tiniyyuu agartee lubbuun akkanuma lafaa kaatee kasi dhukkubdu taate, fakkeenyaaf wantoota akka zayitii nyaattee, waan xaxabbasan kanneen, waan iidaa Ramadaanaa kana